Abaabayyuudhaan irra ture nafxanyaan dhufe lafti kun hazaaree ጀምሮ yehuu kan gooti ትእዛዝ አምጥቻለሁ achi gubbaa sana ከሀገር ግዛቲ ሁለተኛ አትድረስ yommuu yoo jettu ammoo ይግባኝ fuutee darbiitii mukkutii jedhaan. Oromoon silaa'uu afaan Amaaraan beeku maal taate namichoo kan dubbii barbaaddu lafa abbaa keenyaa maasaa ijoollee keenyaa saamuuf kan nu baaddu Goorgisiin sodaattu kan jal'ina yaaddu jedhaan. Goorgisii waaqa isaanii jechuu dhaga'ee. Tokko ሲጀመራ ሀተታዊ ይቅሬ ትእዛዝ መንግስቲidha የለውም ክርክሬ ani kan si himuu yoo barbaadde miti lukkuun sitti kennaa laficha ayi cufaa fiqirii jedhaan. Warra jiidha dhageenyee har'ammoo jarana lafuma abbaa keenyaa maasaa ijoollee keenyaa qixxee fuudhuuf taana irrattan si gobamee kottu dhiira lafaaf lafee ofii wajjin du'uun seera qaradheen si eega eeboo koo bakaraa jedhaan. Oromoon gaafa sana wanjalanyaa maqicaa kitaabeeri waan jedhan kan hin beeku lafa ofii eeboodhumaan eeggatu jedhee yaada. Lafxannichi laficha giddiin itti galee qotachuu jalqaba. Abbaan lafaa argee faayilii itti banee keessi haqarraba. Qaxarottiin geenyaan lachanuu dhiyaatu. Daanicha sidaadhaan sidaama gubboo nyaatu. Karaan isaan geenyaan lachanuu ka'anii haa gabaa mugguutuu jedhe. Daanyichi gaafa sana mana sadiidha keewwate. Mana sadii kana faranjiitu keewwataa arganii keewwatu malee ija dhukkubbii hin keewwatu. Mana sadii liishoo funyaanitti gadi butee Oromticha kanaan አንድ መንግስት ያላወቀ ጠጋበኛ እንዴት ታስጨንቃለህ የንጉሴን ነፍጠኛ? ትእዛዝ አምጥቷል ይሄው ከሀገር ግዛት ዳኛ። ፖሊስ በሉ እኮ ወስዳችሁ ውሰዱት በቁራኛ jedhanii namicha poolisiin caammaa baala qoraattiidhaan dhiigaa fuudhee karchallee buusu. Karchallee gizee qaxaroo jedhu firdiin hin jiru waggaa 3 karchallee taa'ee ilmaan isaa manaa beeloftee achi taa'ee karchallee taa'ee geera. Jiguu diddee karchalleen jiguu diddee utubaan ishee hoomii kan dhaabaan ishee waddeessaa. Jaarsattiin du'uu diddee jaarsa yaadna balleessaa firri waasii nu didde kana lagaa wal geessaa wal keessaa. Walan gubbaan hurriidhaan ayyaade kaa mucaa koo ishee funyaan furriidhaa. Karacheelleen dukkanaa nutu keessa quphanaa karchallee agarsiisaa poolisii aqadhiisaa guyyaa golfee qabsiisaa halkan akka kanniisaa aduun diinaan badiisa maaltu keessa gachiisaa jedheeti karchallee Sidaamaa taa'ee jira. Wanni Oromoon hin argin hin jiru. Tabbi inni ittiin aadin hin jiru. Ijoolleen keenya ijoolleen qubeen tolatti argame jettanii yaaddan qubeen tolatti hin argamne ijibbaadha. Oromoon utuma barumsi faranjiyyuun dhufin barumsa ofii qaba. Soraa biyyoo soraa sororoo saaqee soraa biyyoo barqaa wadadii diilee dagaa soraan badde sororoon subbaan badde gochii boddee bade gorsa wallaalee Oromoon gaaraa mukatti bade gaafa jedhanis inni kunis waanuma barumsaati waan ittiin Oromoon seenaa walitti dabarsu ture. Awwaa dide awwaa dide alaabaan tapha dide burreen marrachuu dide afaan sooddaa yaa'uu galaanni dide waan mal gubbaa ejjuu dhaddachi dide gaafa jedhu sana waan manni ittiin ijoollee isaatti seenaa dabarsu. Leenci akka Abubakar Muusaa, leenci akka Sheekh Bakrii Saqaloo, leenci akka Girshaa Aagaa Obbo Girshaa Aagaa warra Gimbiiti. Ijoolleen isaa amma Isaayyaas Girshaa kan jedhamu tokko biyya Ameerikaanii jira. Yoonaas yaa fakkeenya Xaaliyaanii, yoo barbaadde bayi birraa ganamaanii, yoo didde si waraanna eeboo qaramaanii kan inni jedhe gaafa afaan Oromootiin dubbatinaa jedhanii. Wallaansoodhumaan dhufnee as geenye. Wallaansoodhumaan dhufnee as geenye. Gaafa Amaarri lafarraa fudhatee loon gadi bobba'ee Dambaliin ga'uu dadhabee, ol bobba'ee Cilaaloo ga'uu dadhabee, Arsii maal jedhe? Loonni Arsii maal jedhe? Ol bobba'ee Ciliyyoo nan qatu, gad bobba'ee Dambali nan qatu, diinni waan taamure haa rakkatu. Warri Arsii as jirtan, nan sobe moo dhugaan dhaadan? Eeyyee. Isa dhugaayyuu himnee hin fixnu. Kanaafuu Oromoon isa dhugaayyuu himee hin fixu. Kanaafuyyuu wanni soban hin jirtu. Oromoon kan jedhe, lafa dhugaan hin jirre nagaan hin jiru jedhe. Warri waa'ee nagaa haasa'an dura dhagaa barbaaduu ture. Yoo dhugaan iddootti hin deebi'in, nagaan iddootti hin deebi'u, kana quba qabaadhaa. Leencaa akka Haayilee Fidaa akka lubbuutti qabanii dhoksanii, nama qubee har'a ilmaan keenya itti guddattu kanaaf yayyaba buuse, hirmaata dubbii afaan Oromoo jedhe kana Haayilee gargaaraa ture gaafas, maqaan isaa Mitikkuu Tarfaasaa, asii Jarmanii dhaqee Mitikkuu Tarfaasaa namni jedhamu, isa sin ajjeesanii, quba qabaadhaa. Mitikkuu Tarfaasaa sin ajjeesan. Dhiigaan addana geenye, dhiigaa addana geenye. Ani har'a kanan dhufeef waraqata katabadheen afaan Ingiliishiitiin isinitti dubbadha jedheen dhufe malee, waan an amma dubbataa jiru kana dubbachuudhaafi itti qophaa'ee jiru. Waan an amma dubbataa jiru kanas ana miti kan dubbataa jiru, dhiiga namaatu dubbataa jira, quba qabaadhaa. Abadan Oromoon abadan garbummaatti hin deebi'u, kana quba qabaadhaa. Hundumti keessan baga nagaan dhuftan. Baga Waaqayyo nagaan isin fide. As keessa dubbii funaanuu warri dhuftanis yoo jiraattan, baga nagaan dhuftan. Ulfaadhaa.